Waan keessa daawwati san jabeessa dhaloota. Baabaa fi bootaa isaatii jira, achumarra taa'ee salaatee akkumatti inni jira jechisiisee jira. Ummaan diya salaateetu achiin isaa achiin akkana gechistee jirti. Kan jettu kana dhaabbadhee hoflee dhaabbadhee biseen dhaabbadhee. Kanuma jettee na ilaaltee akkuma mukaattiin goggogee hafe beektaa. Ishii ishii. Awwa billaa mudhii irra jiru kana akkanuma baafadheeti maal? Wannuma kana wajjin. Marxu malee hojii. Marxuma tana wajjin. Caq. Abadan gaan ajjeesa malee nan dhiisu inni. Marxuma tana wajjin. Itti afarsite. Diddiree ajjeesa. Akka dabalatu sana irraa dhiistee Walal hojjetta. Walaloonni jettaa naan jedhe. Een hin ja'a min hin ja'a. Daqiiqaa 10, daqiiqaa 10f wal jala dubbisuu ni dandeessaa. Sirriitti dubbisuu danda'a. Walaloonin si dubbisa. Deem seenee haa dubara. Sagantaa hoggaa si yaamanis seene. إنني أهوى إسلامي وهي نور في فؤادي وهي همي وغمي مشرح صدري وفهمي فداء روحي وجسمي قدة خيومي. Saree jennaan. Wanni maqaa saree kana akka fokkise isiisanii jee. Akkasi. Oduu silaa sareen tun waan takka waan akka leencaa takka taate. Silaa gaafa duraa leenca. Aboo baraan sareedha jaa namni.